Nabekta ani nama of ta'ee jiraatu inaaffaa namaan qabne tuffatamuun feenedha. Nama waaqayyoon malee ala namaaf oduusaa roorroof bakka hin laannedha. Ilaa osoo samiin gad dhufee lafti samiitti ol ba'ee tasuma anan taatu. Abadan ansin ta'u nuu filameetu jiraanna hiree waaqni nuuf laatu. Ana innati beektu ana isan beeku miti na baruu hin dandeessu. Shakkiin koo inni guddaan atuu of beektaa laata ofii kee hamma geessu. Kanaaf sittan ulfaadha. Akkuma ulfi dhiibee garaa keessaa mul'atu wanti xiqqoo facaasan mataa baasee mul'atu tilmaama isa fokkisaa waa'ee koo isa himte ija guuttee dhaabbatte gaafa dhugaansaa ba'u toora keessaa baqatta guyyaa adii salphatte. Ajandaa waa'ee namaa dubbii madda isaan beekne afaan guutteen dubbatiin. Arraba kee eeggadhu akka argitan haasa'iin oduuf hin ariifatiin. Kalaas.